Oduu keenyatti aanuun uummanni Oromoo qabsaa'ota isaa lubbuun jiran kunuunsuun oolmaa isaanii deebisuu qaba jedhan qaamoleen hawaasa garaagaraa biyya keessaa OMN dubbise. Qabsaa'onni Oromoo lubbuun isaanii qaalii fi maatii isaanii dirree irratti facaasanii bilisummaa uummata Oromoo barbaaduuf aarsaa kafalaniif uummanni Oromoo gatii isaa beekee osoo lubbuun jiru kabajamaluuf itti horuu qaba jedhan. Siraa isaabaaf dhimma kana irratti namoota biyya keessa jiran irraa yaada isaanii fuudhee gabaasa qopheesse qaba. Imala diddaa gabrummaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qabsaa'onni jireenya isaanii guutuun kaayyoo qabsoo saba Oromootiif jiraatan danuudha. Kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo dhaloota dhaalchisuuf osoo qabsoo tarkaanfachiisan kanneen dirree qabsoo keessatti kufanii fi achi buuteen isaanii dhabames hedduudha. Hooggantoonni qabsoo bilisummaa Oromoo kanneen akka Nadhii Gammadaa, Baqqalaa Dawaanoo, Guutamaa Hawaas, Laqqasaa Wagii, Baaroo Tumsaa, Jeneraal Taaddasaa Birruum, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Koloneel Aliyyee Cirriin, Jeneraal Huseen Bunee, Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaam, Elemoo Qilxuum, Abubakar Muusaa, Kumaalaa Jaatanii Alii dabalatee kumaatamni maatii fi jiruu isaanii dirree irratti facaasanii bilisummaa uummata Oromootiif aarsaa ta'anii jiru. Artistoonni Oromoo kanneen qabsoo bilisummaa uummata Oromoo fi cunqursaa sirna gita bittaa Itoophiyaa sagalee isaaniitiin mormaa turan kanneen akka Eebbisaa Addunyaam, Yoosef Gammachuum, Abdii Qophee, Usmaayyoo Muusaa, Mustafaa Harawweem, Daadii Galaan, Halaw Daawweem, Ibraahim Aadam, Nohoo Gobanaa, Dr. Kabajaa Alii Birraam, Zarihuun Wadaajoo dabalatee kumaatamni saba kanaaf jiraatanii addunyaa kanarraa boqotaniiti jiru. Addatti artistoonni Oromoo jireenya isaanii guutuu saba Oromootiif kennuun gabrummaa uummata Oromoo irra jirtu walleen ibsuu fi uummata daandii qabsoo irratti dammaqsuu keessatti shora olaanaa taphatanii jiru. Haa ta'u malee uummanni Oromoo qabsaa'otaa, weellistootaa fi maatii qabsaa'otaatiif gaaddisa ta'ee kunuunsaa fi kabajamaluuf kennuu hanqachuun hedduun isaanii jireenya galadoo jiraatanii addunyaa kanarraa boqotanii jiru. Artist Halaw Daawwee kan onkoloolessa 14 bara 2023 boqotee onkoloolessa 16 bara 2023 sirni awwaalcha ishee raawwate koof biraa dhabeem gaafa du'e dirree irratti nan dhiisinaan awwaalaam alagaan nutti kolfaa jechuun dhaammattee turte. Galatooma nama cufa dhabeetiin kophaa jira. Akka hiyyeessa nama hin qabne, akka nama fira hin qabne, akka nama sira hin qabne ittiin kophaa taa'u jira. Amma yoo du'e na awwaala takka yoo hin jiraadhees na laala hanqaan jiru. Hanqaan jiru laala hin jaayyoo hin jiraadhees. Amma ammoo kophaa bahee almaa fi nama du'e tokko. Garuu uummanni Oromoodhaa abdii irraan kutadhu hanqaan du'uu yoo du'ee mana awwaalaa irratti na laalina uummanni alagaa kun nuti jira. Dhimma kanarratti Oromiyaa Bahaarraa OMN'iif yaada kan kenne dargaggoora Abaadurii uummanni Oromoo qabsaa'onni isaa rakkatanii sadarkaa kanarra hanga gahanitti ilaaluun sirrii miti qabsaa'ota isaatiif osoo lubbuun jiran xiyyeeffannaa guddaa kennuufii qaba jedhe. Qabsoo Oromoo keessatti artistoota dabalatee qabsaa'onni bilisummaa uummata Oromootiif aarsaa guddaa kafalan kabajaa fi kunuunsa maluuf saba Oromoo irraa argachuu qaban kan jedhum dargaggoora Abaadurii keessattuu weellistoota Oromoo kan adda taasisuun bilisummaa uummata Oromootiif weellisuu isaaniiti jedha. Weellistoonni Oromoo wanni adda godhu. Qabsaa'ota weellistoonni Oromoodha. Weellistoonni Oromoodha qabsaa'ota qofaas miti eenyummaadhaa addunyaadhaafi Oromoo walitti fiduudhaan egaa wanni addummaan isaanii qabsoo bilisummaa sabichaatii wajjin aartiin keenya wal qabachuun isaanii qabsaa'ota isaan jechisiise. Haa ta'us immoo egaa namoonni addunyaa kanarratti sabeefi yookaan ammoo dhalooteefi bakka bu'an jireenya isaanii osoo kabajamanii jiraataniiti. Akkasumatti immallee jireenya bareedaa sabicha fakkaatu yookaan ammoo isaan fakkaatu aarsaa wareegamni isaan fakkaatu jiraatanii dhuma irratti illee kabaja guddaadhaan akkasumas ishaaraa seenaa dhaloota isaanii keessatti illee bakka guddaa qabaataniiti har'allee jiraatan jechuudha. Aggaa addunyaadhaa wajjin ilaalu ammoo uummanni Oromoo keessatti hanqinoonni kun waan sirnoota biyyaatii wajjin wal dhiibaa dhufee. Hanqinoota kana biqiltee fakkaata jechuudha. Mirga qabsaa'oo fi afaan Oromootiin baratanii hojjechuu kan argamsiisan qabsaa'ota kaleessaa fi uboota har'aati kan jedhu Abaadurii uummata Oromoo wallee isaaniitiin wal barsiisuun Oromiyaa fi Oromoo har'aa uumuu danda'anii jiru jedha. Maatii artistoota saba kanaaf wareegamanii kanneen akka Eebbisaa Addunyaam, Usmaayyoo Muusaa, Mustafaa Harawweem, Daadii Galaan, Eebbisaa Addunyaam, Haacaaluu Hundeessaa dabalatee kanneen du'a uumamaatiin boqotan kanneen akka Zarihuun Wadaajoo, Ibraahim Aadam, Halaw Daawwee, Nohoo Gobanaam, Dr. Kabajaa Alii Birraaf kanneen biroo maatii isaaniitiif sabni kun gaaddisa ta'uu qaba jedha. Amma kaleessa yoo fudhatte weellistoonni bebbeekaman qabsoo Oromoo keessatti aarsaa guddaa kafalan kan bineensi nyaate kan lafarra harkisan hedduun kun ni jiran. Faamiliin isaanii yookaan ammoo gartee maatiin aartistoota Oromoodhaa kun dhiibbaa warri sirnoonni kaleedhaa namoota isaan keessa aartee bee namoota isaan keessa bakka bu'anii ba'aniin waan dhiibamaniif sodaa sanarra wanni kun waan wal harkisaa dhufe fakkaata.
Hata uti mo hankin on nukuni. Yero sila sirraw kabati oso yung sirrayin. Yero sila agarte damma insi gama na mo ta jaba si jabita kura kuno so yung jabita tin. Jijira miki damma inni taba na mo ta jijaba sa ni dagate. Halo ta yero kofo wajji. Sochi itipoftitu wan mulate fakata halo kuna mo jijira mula kabapati. Artisto ta sagale kanafu mata kanafu kabasang kofo so intanem kan industry filmi oromoti buuratan kanena kafana sheto faas. Samlekum barbadon hoji isane tede wisu akka kabom namni adawo emmenif kenne kuni meti jiram. Fana sheto filmi jer kaba fana romo ele ratim rabrati ekan oje tefim. Jalla tumum ma gudda arti oromo ke setina marga tedam. Ata umale ero amma kan ija ummata dura fagate jira kan jiru namni adawo emmenif kenne kambram samni sabar badu kabaje choni meti jiram matin kabsaw ta kabso sabake setti arsata ane derre ratti facane samni gadisa taun abdi kabsaw ta protif ta kan jidan namone dimma kan ratti o emmeni fiada kenan kabsan oromo to ko gafu ma enne due awal che isati bakato ko tiya o ram o solo bonjiro bra dabbacho waya jidan abotin kabenya kan ne nakadin qudaya sam ya data june divi sey damte artisto ta of olma olani juru jechon namone dum fan hawasa kende sene de gar sawlet sassabun hoji gudda ojeta kanena ka gaz esitu masra taba kenem fi kenem protif galata tu malajdan hatu male samni ilal chek absawta qabofo yeson qabsawta fi matik absawta tif gardisata u fi qabajdan